yellow. Ana bimoina na mika kondo. Wana na Muridar kumman se ofif jirachu. Ure sorate ilman bulti manada batu. Ofi koti wakadeni sibjoral ganif guya. Biyaf sabakov jadeni awale bedigiya. Oba fadina yane bila debu adane. Gimme yo, Mungu migumao, gadi sajige, beri kafe tuma, iti tudi de, sima ganda uwe, nagateka uwe, gimme yo, salalatu, oromon saba, oromi ambiya, biya wanaba, jarachuwaya, kanabeka. Tanabeka, Jimmy yo, Ani warge, Kanka wekabu, Kantoku magabu, Kandinak de gabu, Kana yogabu, Kango tagabu, Saba Savala, Ingi Vanondala, Tanabeka, yeah, boy, yeah, kana, yeah, boy, yeah, kana, yeah, boy, yeah, kana. Aku sama gini lah. Semua ada. Mas Bian katanya. Asal lagi ada juga. Kodinora dulu. Sudah diulkan. Kodinora dulu. Ananggo ana aratu. Ganda walwala. Kanjiram. Kayengora ya teriyai. Rakumalang tadi. Yani tu nanggali wan begi polisi orang ada guna jej. Galmai boda. Raya itu tu begi nada walani. Mora sultana kalcani boda. Boda pulani mana sultana tumure boda. Kana angkat lagi sini. Wagga sadi cerita ture. Wagga sadi boda cerita kutangin mana kimi ture. Mana kimi tuve Oromia kisah gale. Oromia kisah nano jasani tae. Bakka bada safaran ture demu ledak gaun dando. Enna mati koralle kani jain argini nagut ani ejam ni lenjur wantu kunjuru. Jika itu bagai cingkati ada nanti erati wante. Mamu to figo fitim terus yang gara kesan uve itu. Lina mina mana. Yani ki tiada di mana tu berbad di mati ki beragam bule. Feni kesingu tamu yani atiga tiga tel dewi singkenam. Baik darah budak itu rewante. Mati le yan arga amne ru amna cukup. Cemari rodu nekan. Uti saya dursakannya bani. Dursakannya cerah sih amani bani. Uti dulu pada mak kimera nikdani almukani. Anggap mati le ya ko sampai dai de nemben. Pajen nemben animo thore ka mati ni ergani. Oromia ufu jere rajennan. Tawa kalian awak jijani. Shiveri raga shiveri tile bersani nabi rangga itu rani jimarot. Aceh gane gana nama fana le bada makan kesan turre wante biar gak asli segale. Karatile bayi galus abe anggayona gay juga. Wali ani Oromia kisah gale komo ko wajin tiga gale rebutun nani wajin wali ane cu kesi kon jalu tas. Duramo da anggar wanture.
jiraallee karaallee bahee galus jedhees waraana keessatti gaarii hamaa isaan barree jechuu godhe diruma irratti galee cinqatiin qabu akka dhufe argetti danatti sindiratti argetti cinqatii waan tokkoon qabu kana sun immoo cinqatii baay'ee qaba dhiphina baay'ee qaba waan baay'ee keessa jiraachaa turre dhiphina isaan maal jechaa turan yeroo nuun jedhan yeroo gorsa kennan jechuudha warra achi deemanii kun nuun jedhu akka kana sammuu firii magaalaan baatanii eessan deemtanii maaliin jettanii nyaamee jechaa turan garuu immoo hiriyoonni keenya yeroo nu bukkeetti galan immoo gaafa nu dawwalan isaan irraati arganne jechuudha waan dhugaa kan ta'e sababii hiriyoota keenya wajjin turree fi qabata sanaatiin dhumne isin bira geenye malee dura tokko sitti yaanu nu godhate waan biraa keessan galee isin barbaada. Kan kana booda saamsa dhaamuufiin argiras gaarii isaa samaas argeera miti an akka gorsaan akka kottinan gorsaadhaan kan hafe gorsa karaa sirriidhaan gorsaan karaa hafe waan arge immoo ittiin deemsu jechuun barbaada. Ani maqaan koo Abdii Asaffaa Dukkalleen jedhama. Kan itti dhaladhee guddadhe godina Gujii aanaa Annaasorraa dhalataa ganda duwwaa tokkooti. Gaheen koo immoo raayyaa ittisa biyyaan ture. Dhufaan akkuma inni jedhetti maatii keenyarraa amma baane waggaa 3 fa'a. Saatii kanatti eeyyama biyyaan gaafannaa eeyyamni biyyaan jiru jedhan. Gidduudhaan dhufee ture indegana immoo addaan kutamee namni deemes immoo achumaan dhaabnaan kana booda immoo eeyyamni hin jiru akka hin gaafannee jedhan. Lammaffaa irratti immoo akka mataa keetii baatee galuuf immoo hin dandeessu. Ajajaa namaati wanta bultuuf asitti achiin naqaa filaagotii koon guutadha yoo jettetti namni sii dhaqqabu tokko hin jiru jechuudha. Wantuma kanaa kanarraa kan ta'e bakka yeroo hunda bakka sammuun kee immoo yoo bakka firiin gootee yoo waan ta'e immoo yaaddoo waan hin taane keessa warra galtu wanta kana. Yoo amachitti taanee nutti himan maal jedhanii waraana adda bilisummaa Oromoo qabeenya namaa saamuu bakka tokko immoo katamatti hin baanu katamaa keessa baanii jiraachuu hin danda'anu bakka isaan immoo qabeenya namaa saamuu nama dadhabaa qabeenya haadhaaf abbaa isaatiin immoo garagalaniitti saamuu malee waan tokko faayidaan qaban garuu immoo gaafa dhufee as ga'utti immoo addanatti ta'e jechuudha. Ani akka kootti jechuudha. Har'aa miti har'aa biyya Oromiyaa seeneetu otoo hin taane gaafuma biyya Ormaas jirutti baay'ee dhoowwaan turan jechuudha akka kootti. Nama meeqan nannaa'edha. Ani immoo nagina gaafa manaa baatan akka balbala guddaa taatee seentaa gaafa gatti baatu immoo qadaadaa marfeesitti ta'a. Wanta kanaaf akka hin danne jira. Ijoollee beekaa baay'een dhooga jechuudha. Ammaan boodas immoo gaafa mana kana keessaa ba'etti gaafa nama gara mana hojii mootummaa makkalaakkaas ta'e maalis ta'e gara nama mana sanitti gaafa dhabe wayin nan cabsaa wayin immoo yoo gorsa jalqaba nan gorsaa yoo gorsa kooditee immoo nan cabsa jedhee nama murtee gosa. Kan achi keessa jiranuuf immoo amma danda'e tokkotti akka isaan keessaa akka an keessa ta'e ba'etti akka baanuuf nan tolcha. Gimme yo, gungumi gumao, gadi sajige, beri kafe tuma, iti tudi de, sima ganda we, nagate kawe, gimme yo, salalatu, oromo saba, oromia biya wanaba, yarachuaya, kanabeka. Tanabeka, Jimmy yo, Honey warge, Kanka wake up, Kantoku Magabu, Kandina de Gabu, Kana Yogabu, Kango Tagabu, Saba Savala, Ingivanondala, Tanabeka, Tanabeka, kana, kana,